araaraman godhime is bakka haa araaraman rakkoon qabu ko ani ko araara saani araara kan de ko sheedha malee faaris ko reedi shiidheera bakka walitti jedheera amma ko deebee sheedha bakka amma wakkana na godhe jettee amma waan meeqa kaastee ka waan meeqa dubbatu sheedha dhugaa kino na lakkii bakka singita na baatuti annan galaa kan jettu soo ta'e immoo rakkoon qabu nan baatu baate ma sheen abaatu sheen namti kan bee baate abaatu ati wanta mana abaatu hin qabdu mana kee dhistee saa baatu hin jiru ani yoo barbaadde ofisheetti deebitee jiraattu ishee namti mijaan ofisheetti deebitee jiraattu garuu kan kanaachi qosa akkasii kanallee hojiin qosuun barbaadu bicha daraa hailu dhugaa wanni jiru bakka hamma dandeechi sirreessi bakka araarsi ani yoonan jiraatire boqonnaa dhabe dhugaa sababa isheetiin dhukkubsadhe bakka sammuu kiyya dhabe rabbi kun sammuna kana akkuma garte bakka gamana kaachaa irraa wanni reerru beektaa bakka sababa isaaniitiin anasiin inni badha waan meeqa akka inni badhu du'a garte jechuudha dhugaa maraadhe hailu an fayyaan qaba nasii taa'e fayyaan qabu kana caalaa immoo ijatti maraadha silaa maraachuun kana caala hin jiru amma oreedha gamana deemanii hanga wanni naan jedhanii osoo waan jiru sirreessanii ta'u araaramanii ani osoo buqadhe natti tola dhugaa bakka boqonnaa sammuutis dhabeena hailu dhugaa kina qabu sheemma guutuu oreedii har'a hin baasan jedhan yoo isaan har'a guutuu nu baasanii ishee deemeen argadhoo daddafnee baasne kirookis immoo yookaan nuti tursantee deemee ishee argadheen bakka jirtutti deemee argadheen ashamaa kan jirtu hordoftoota keenyaan nagaa kooti galataa waaqayyo nageenya waaqayyo bakka jirtanitti hundoon keessanii faa baay'ate yaa kaarras deebi'ee dhufee jira yookaan isin jedhu samuuf na babbadee jira viidiyoo isiniif waraabaan turre waan ta'eef yaa dhiifama naa godhaa jechuun barbaada sababa dhiphinoonni garaagaraa narra turaniif wantoota garaagaraa yaadaa sababan tureef jechuudha kanan badee malee baduu barbaadeetii miti yaa isinillee maal ta'e isin jettanii yaaduun keessanii oolu na wanta irra jiru ni beektu waan ta'eef waa'ee guutuutis waa'ee seenatis wanna jiru hundumaa yoo agartaniif jedheetii yaadannaa wanta kanaaf gamaa gamna fiigaa waan turreef xiqqoo dhiphinni sanirra kanaaf wanti biraadha wanta jiru miti nagaa kooti jechuudhaan nagaa kooti dhugaa'ee yaadduma garaagaraa wanta narra jiruudha malee kanan badee baduu barbaadeetii miti baay'ee si yaadeeraan illeeni na xiqqoo hin jiru miti wanti nama yaaddeessu xiqqoo wanni xiqqoon qabdu koo yaadni xiqqoon qabdu garuu gaafa baay'atee wanti hundumtuu daangaa qaba beektanii na wanti kun immoo gaafa baay'atee gaafa nurratti daddabalamee miidhaa nurraan geessuu danda'a na bakka sababa dhiphinaatiin xiqqoo keessi koo sirriin turre na dhukkubaa tures sababa sasaniif hin bade jechuudhaanis inji baduu barbaadeetii miti innaa baduu kootiif dhiifama naa godhaa isiniin jechuu barbaada yaa baduun koo yaa beekamaadha waan ta'eef amma immoo deebi'ee dhufee hin jira deebi'ee sababa dhufee fi hundumti keessanii narra laaltan jedheetii yaada innaa egaa hordoftoota keenya kanaafii egaa hordoftoota keenya nagaa kooti dhugaa kinoo deebi'ee dhufee hin jira haala jireenya keenya xiqqoo sirriin ture sirraa hin turre sirreessuudhaaf sababa yaalaa turee fi wanta baay'ee jedhame sababa isaatiinis xiqqoo dhiphachaan ture ምክንያቱም namni tokko gaafa jireenya namaatis ta'e jireenya kee sirreessuudhaaf gaafa gamaa gamana kaattu namni waan biraatiin jedha beektu tara wanta biraatitti yaadanii maalit akka ati hammeenya yaadde waan ati nama san balleessuudhaaf yaadde itti yaadanii waan biraadhaa jechuu danda'a garuu immoo yookaan hammeenya namaaf hin qabu dhugaa kinoo hangan aarree yoon aare tootasa namni sun na aarsee waan badaa godhee namni sun na aarsee akkana waan badaa godhu gaafa na godhe malee si jammaraan dhugaa kinoo hammeenya namaadhaa hin qabu namarratti waan hamaa yaadu sababa kana ta'eefuu abbaan fee waan fee jechuu danda'a ka dhugaa hanganani badii tokko hin hojjetiin hanganani immoo nama sanirratti waan hamaa yaadini homaa gochuu hin danda'u sababni isaadha ammas taanaan borusi yaa hamma danda'een nama nan gargaara wannan danda'uun humna koonisaa ta'u wannan danda'uun nama nan gargaara hin danda'u taanaan immoo nama gochuu hin danda'amu dandeenye taanaan waan ta'eef innaa egaa hordoftoota keenya jireenya keenya irratti wanti baay'een nu mudachuu danda'a sirriidha garuu waan san hundumaayyuu immoo sirreessuudhaaf xaaruu qabaanna yaaluu qabaanna malee homaa bu'aa nu qabnu jechuudha bu'umaa hin qabnu malee dhugaa na bicha ani gaarummaa yaaduun koo waan san hundaayyuu xaariin koo maal wanti takka isheedhaatti mul'achaa hin jirunna beeku dhugaa maal jedhee akkan dubbadhu maal jedhee akkan dubbadhu beeku dhugaa ማለት አንበሌሴት jedhee yaadu kana isaan araarsuudhaaf yaaluun koo isaan araarsuudhaaf gamaa gamna kaachuun koo badiidha jedhee yaaduun na osoo badii ta'e sila jalqaba manni isayyuu yaaduun ture garuu amma immoo erga namni tokko nama araarsuudhaaf gaafa yaale gaafa xaaree
Bakka akka waan ani isaan addaan baasuudhaaf yaalaa yeroo akka waan araaramu isaanii hin barbaannetti ilaalamee hangan jibbamu hanga waan meeqa jedhamudha gahuun koo dhugaa baay'ee natti ulfaachaa jira. Sababni isaatis amma dhugaa dubbachuuf badiin balleessite akka illee hin qabu dhugaa. Maalit araaramuu isaanii wannan barbaaduuf qabsoos taanaan faadisiis taanaan akka isaan tokko ta'an akka nagaan keenya deebi'u wannan barbaadeef malee osoo hin barbaanne ta'e immoo jalqaba wanta kana hundayyuu hin godhu ture. Isaan wajjin kana hundayyuu hin xaaru ture dhugaa kinu. እና ብቻ hamma naa danda'ameeni isaan araarsuudhaa yaaleen jira. Hamma naa danda'ameeni beeku dhugaa kinoo maaliif akka ta'e indee dhiphina isaanii sana qabadheen qubaatti dhiphadhee gaafa isheen achii boossu ofitti qabee gaafa inni asii lolu danda'e kanan gidduu isaaniidhaa gamaa gamana kaachaa ture isaan araarsuuf isaan tokko taasisuuf nageenya gidduu keenya jiru buusuuf malee hin beeku dhugaa bichaan hin beeku dhugaa kinoo akka waan nagaan keenya akka deebi'uun barbaanne wayii nagaa keenya akka waan jeequu barbaade wayiitti yaadanii hanga sirumaayyuu bakka ana already na arrabsite dhugaa qabsoon immoo na arrabsite jechuun nan danda'a. Sababni isaadha inumaayyuu siin shakkeessitu araaramuu keenya hin barbaanne situ tokko ta'uu keenya hin barbaanne sababa keetii wanti kun hundumtuuyyuu kan ta'aa jiru hanga naan jechuudha geecha dhugaa kinoo garuu gaafa ishiin koo na bira dhuftee siingoo akkana jettee natti himatti na araarsi gaafa ishiin jettee natti himattu ani sikkoo haadha manaa isaati miti maande mirga koo xiqqoo aayee bakka inumaayyuu akka isaan hin araaramne waan hin taane gochuu na danda'an ture garuu hamma na danda'ameeni ani humna hin qabuun yaada hin qabuun immoo isaan gargaaruu kiyyaan bicha maal jedhee akkasitti mun beeku dhugaa an dubbachuu yoo hangan dadhabuun gaa hirannaa waanuma hundumaayyuu sirreessuudhaaf yaalee akka isaan araaraman gamaa gamana kaadhee yaaluun koo isa dubbisuun koo ishee dubbisuun koo akka waan hammeenyatti qabatame akka waan an hammeenya yaadee dhugaa waan taane bakka akkasitti qabanii raawwatanii ana jidduutti ani osoo miidhaa isaanii hin barbaada ta'e koo har'a miti kana yaadu dhugaa miidhaa nama takka hin barbaadu bakka lachuu isaaniiyyuu nan jaalladha nan kabaja gaafa na jaallatan immoo nan jaalladha gaafa na kabajan nan kabaja garuu isaan maal godhanii inumayyuu ishii faadisi koo haaloon mirga isaati ishii inni biyaansi badii ishii ta'e loluu danda'a garuu isheenii badi'uma isheedha shafanattee biyaansi badii isheedha akkoo amantee ishii dhiifama gaafatte naamna jedhee gaafa naasoftu isheen illee tolilaa jechaan ture inni akka waan ani isaan tokko ta'uu isaanii hin barbaanne akka waan addaan ba'uu isaanii barbaadu ati tokko ta'uu keenya hin barbaadu situ akka tokko hin taane nu godhee situ gargar nu baasii naama jettee haasa'aa turte dhugaa kina innaa innaa hordoftoota keenya bichaa waan omiraaf iyyuu har'a kanan asitti argame si haayiluu yaameera wanna jiru nan gaafadhame biyaansi inni yoo araarsuu danda'e araarsiin jedhaan faadis dubbisee jira inni kanaan dura illee waan jiru faadisiin dubbisee jira garuu immoo yaa kaamiyaan soo kan na dhaga'u ta'e yaa na dhagaa hidheetii yaada haayiluun jammaraa haayiluun dhugaa kinoo maalet hamma danda'ameen gamaa gamna kaachaara innis dhimma seenaa dhimma guutuu kanaanis waan baay'ee ta'aa jira waan ta'eef amma immoo kana hundumaayyuu wanti jennee bicha waa maraaf iyyuu haayiluu yaamiira isa araarsiin jedhaan dhugaa araarsiin jedhaan oo danda'ame araarsu yoommoo in araarsine ta'e homaa gochuu hin danda'u kaan dhugaa yaa ka amma innis wanti hin jedheedheeti yaadannaa waa maraaf iyyuu haayiluun dhufeera na bira ga'eera wanti akka dagaagaa jira dhugaa jira galata waaqa akkamati nagaa kooti dhugaa galata waaqayyo jirra kunoo isin bitanii maal taatee adda hundi akkasitti bannaati xiqqoo haalli jirru sirrii miti yaa nan beeka garuu mooyyuu si kakkaachisuu kootiifis dhiifama siin jedhaasumaan jalqaba gara rakkanii jiru yookaan jaalattii hundi kadhaa hundinis yoo nuus immoo waan irra jiru hin beekta kunoo nuti waan ofiifaa waan isaan nu goone hin qaban nara sumaas dhee amma guutuu sin baasan olii gadi kaachaa irraa seenaan daa'imessa geessite barbaacha olii gadi fakkaachaa irraa kanuma kanaaf nu guddaa guutuu akkanumatti jooraa olii jammaroon hundumtuu bitaa namatti gala baay'ee malee keenya kun numa hammaate yaasin bitan dhugaa hin hammaate malee hin baay'ate dhugaa kinoo an tokko sirreessini gaafa inni yaannu an tokkotu bada an tokko sirreessini inni gaafa yaannu an tokkotu bada bicha waan saadhaa ulfaataadha dhugaa haayiluunna sirraa keenya rabbiin malaaloo guutuun sirraa kiyatu bada ofii sirraa kafaadhisoo kafaadhis sirraa immoo kan guutu
Birraa kunoo cimeera. Bitaa namatti gala koo wantumti jiru haayilu dhugaa kana baay'ee bitaa namatti galanna. Osoo amma danda'amiin waa hundaayyuu sirreessuu dandeenye natti tolaa garuu hin beeku dhugaani. Yoona hundumtuu yoo rakkina mataa ofii qaba garuu. Hin qabne garuu yoo dhokfannee ma jiraanna waan hundumaa miidiyaatti baasuun ni mataa irra garuu immoo jire wantoonni tokko immoo kan dirqama ta'ee odeessis nama gaafatu. Firma sai anneti na nagoon barbaadde maal taate. Nagaa kootu ibsa Rabbi haa galatu. Wantoonni tokko nu gidduus wanta jiru argaa ta'eeti yaada. Yaa noon beeka macheem dhimma biraan dhimma ture waan dhimma qabsoo faadisii ta'ee ma yaada akka kootti. Dhugaa bicha haayilu ana dhugaa wanti hundumtuu bitaanatti galaara. Wannuma godhuu wallaalekko haayilu. Fiichaa bitiin hin bitan jechuun faadisii yeroo waa'ee wajjiniin turas wajjinumaan oollasi uumanitti ma beektaa xiqqeesse. Faaris lakkii wanti kun gaarii miti. Jalqaba irraa kaasee itti maan ture baay'isa wayi. Wanti kun gaarii miti otoo hin jedhu dideedha kan faaris waan kan hunda keessa gali. Yookaan amma immoo balleessan kan isaa qofas miti qabsoonis balleesseetti garuu kan qabsoo caaliyyuu malee faaris balleesseera waan balleessu. Jechuun bakka sidaa wanti ta'eera bakka dhiisii manatti deebisee jedhanii faaris gaafa gorsee faaris ishee dhummoo kun akkuma agartuu qabsoon manatti hin galu manatti galchee waan godhu maalitti hin beekanii. Jettee kan isheen haasa'artu jechuun eenyu akkan gorsee eenyu akka dhiisuu wallaalaa irraa bara. Gaafa isin gitan faaris dhaqee amansee gara qabsootti deemu qabsoon kunoo manatti galu maal maaliitu ilmi koyoon irraa kaasaa hin jirtamu. Kanaafidhanis kananii callise malee barbaadinii miti beekte. Uffata dhawanii jiru. Itti meera immoo gandandoo faaris loleenis bakka immoo reedii gaafa faaris amansiisee gara isheetti deebi'u isheen argaa hin jirtu bilbila keessa kaasaa hin jirtu. Bichaan ulfaata jalqabas balleessaa kana kan balleesse qabsoodha malee. Isheetu balleesse amma akka garaan isaadhaa ishee irraa iccitu gootee raawwattee deebitee gaafa isheen gaafa kadhachaa oolte sirriidha akkoo namni balleessa garuu immoo biyaansi faadisiis osoo dafee wanta kana sirreessuu danda'e gaarii ture dhugaa si'a meeqan itti mee'an uffoo dhugaa. Si'a meeqan otoo wanti kun dhufinii akka isaan dhimma isaanii kana sirreessan itti mee'an ture jalqaba gaafa isheen kaanaa kaayyattee ni kadhachaa turte bakka faadisii waan jiru qarshii waan jirutti qabne. Waan isheen barbaadde kana godhii fi jennee itti himne ture bakka inni ishii gaafa jedhu isheen immoo sirumayyuu bakka nan barbaadu maaluma jettee lolatti kaastee haga nama qabdee mana geessutti jechuun abdiin abdii akka diina isaaniittidha kan isaan ilaalan jechuun seenaa maal akka inni godhe hin beekne hundi keenya garuu isheen kan hundarra dabartee abdii mana dhaatii baasistee haga mana isheetti geessutti geesse jechuun nuufi abdiin sadarkaa kamirra akka jiru hin beekti. Kan hunduma isaa gaafa dhiisnu immoo jechuun amma yeroo isaan iyyuu xaariin ture gaafa abdiin mana qabsoo deemee buna daffistuufsanii ittiin yeroo isaan qabsoo argan iyyuu maal akka hin godhan beeku. Otoo bakka faaris bu'ee isaaniis kan godhan. Wantichi humna ulfaataadha koo inuma yaadamu koo haayilu dhugaatiin wantuma yaadamneedha sababni isaa dhuguma namni abbaa manaa qabu hamma fe'e namni itti yaadu inni koo yeroo dhiisuu fi dandeenya dhugaanillee ani iyyuu koo amma shiidhaa kana dubbachaa hin jiru haayilu. Anatu dubbachuu qaba anuyyuu dubbachaa hin jiru miknyaatu bakka wanta jiru nan beekaa hamma ta'e weedhaa isa hubadheetiin. Kanan taa'aa jiru malee eenyumtu koo hin barbaada kan ammoo iyyuu barbaaduu dhabneetiin isheen immoo dhugaa dha'ee waan baay'ee taateef waan baay'ee taateef ani isaafidhaam kananii faadisitti mureema faadisiin bakka dhiisii waan hundumaa irra dhabu kanan jedheef jechuun isaaf jettee maal isheetii walloltee amantii ishee jijjiirti waan meeqa taate amma dhuguma otoo manaa wayyuu ni naabee dheenii bakka deemtu qabdu hin jedhamu isaa itti warra isheetii walloltee waan meeqa taate amma otoo deeme dheenii karaa irratti baatee jiraattu jechuudha kan hundumarraa immoo bakka faadis dhiisii. Gorfannee masirreessina deebisi gara naatti gaafa inni faadis amansiisnu isheen amma immoo gara manaa hin galu. Jechuun kun naa galuu malee bakka gaafa isheen manatti hin galan naamni. Maal akka barbaaddu bitaa natti gale koonas dhugaa kinu inuma immoo keessa dabartee maal naan jette anaan haayilu kiristoos sababa ishiitiin ikkoo faadisni si'a meeqa wallole haayilu waa'ee ishiidhaan ittiin kaasee ilaallatu naan jedhee si'a meeqa wallole dhugaa kinu ani asitti ikkoo fillafiitii sababa kana duwwaa miti manumattuu si'a meeqa wallole dhugaa isaan garuu. Bakka waata kan galuuf dhugaa isheen kee irra dabartee dhuftee na araarsinaan jette hamma namaa ishee akka namaatitti dhuftee erga natti mattee anis dhaqee si'a meeqan gaafadheef rabbi kun si'a meeqan dubbise si'a meeqan loleen immoo faadisi. Kosuufaa miti bakka nama ulfaata beektee nama bochuu wanti dhufe hin jiru qabsoo bira akkuma itti fakkaatutti deemtee gooti sana booddee bakka haaraa hin cimaa jechuun ani irra caalaa akka isaan lamaan araaraman kanan barbaade isa mandara keessa deemte. Faadis akkasuma godhee faadis akkana godhetti namni isheen itti namatu hin jiru. Waan inni goon hundeeyyuu faadis akkasuma godheera. Namni bilbilanii faadisii keessa maal ta'een gorfattanii daa'imman isaa ittiin warra ishee dhiistee amantii ishee dhiistee dhufte
akkamitti akkana godhamna namni jedhanii gaafa isaan bilbilan gaafatanii bakka faadisomti kusirrii miti isheen isaa balleessitu atis balleessi garuu amma dhiisii waan kana al tokko ifama bira darbaati kan kana boodaatti yaadna bakka dhiisii araaramaati karoona deebi'aadha inni isheedhee faadis immoo gaafa isheedhee dhufu amma isheen diddu nuti bakka barbaadiyan bakka isheetti deemee jechuun amma karadhu araarame dheen karadhu dirqamaan araarsee manatti galcha malee hin ta'uute immoo isa badee gasa deemtee faadis akkasuma godhee faadis kana godhetti kana nagofan faadis duwwaa soo ta'e ekkoo badii isaati ishee ammaaliin ballecha dhabe an beewwannoon ballecheetu bitaanatti gale haayiluu laal inuma keessa baatee maal naan jetti siin shakkisitu akka nu araaramne nu godhaa jira naan jetti kana caalaa maal goota firqooti akka isaan lama caraaramanii firqoo faadisiin barii nutti waartaa bara akkam bahuuf barbaaditti himana bakka indoom isheen inni araaramti taanan dhugaa araaramuu barbaaddi akka nani bahee fitoo isheen galtu barbaaddi taanani rakkoon qaban nan baaf dhugaa mana nuun baaf garuu bakka araaramu saanti nagaa argatan rabbi ani ko bitaanatti galee haayilu dhugaa kino isaan araarsuudha dheewwanna meeqa oduun godhu inumaayuu situ akkana godhaara naan jettii natti garagalte arrabarraa gadi miti isaan akkasuma ichaara jechuun sababa mataa isheetinidha siin wanta siin meeknaata godhattee waan biraasutuuf hin qabdu isheedha kan balleessa isheedha kan manaa bahe jechuun sababii faadis manaa baasanii balleessaa isheedha malee nafaa kee miti soosita akkasuma godhee sababii hin gadinii sota akka nuti araaraan godhaara naan kan jettu achumatti dhiisee beeku dhugaa be faadisittuu si'a meeqan hime lakkii faadis biyaans dhiisee dheeni bi namumtuu maal siin jedha lakkii faadis jedhee si'a meeqa ko isaa namni gaafa nu argu gaafa nu bibilan gaafa nu barreessan ara faadisiif qabsoo deemteem caa akkasitti faadis dhuguma nama akkanaa ta'an akkasitti eenyuun faadis qabsoo kana godhee hundumtu wanta inni goone guutuu deemtee faadis akkasina godhattee deemtee maqaa balleessaarti maqaa si balleessaarti kun isin qofaa miti moo hunda keenya maqaan badaara isin nama akkasitti caa akkasina gorfattanii nama dhaqan jechaadha jechuun nuti waan kana barbaannee dhugaa namuuf hin galu haayilu ማለት የሆነ እንጅራትሪ ዋገናን ከፈላፊ ጅርኩኒ ወንቲናን ጎዳፊ ጅርኩኒ እሺ ዋታ ከተፈካቻ እንጅሩ በቃ ቤከቱ ማፍ እንጅራምቲሪ አከዋን ሶቢ ዋጎዳሩ ናምን ተፈካታ ኤኙ ዳም ዱጉመሜ ዱጉማ ሀይሉ ዱጋኪኖ ኤኙ ደነምኒ አከቲ መሳኖ ፊዳ ከረምናዳ ዴቢሲ ጀዴቶ አባመናቲ ወሎ ረብኪኖ አነኮና ጃይ ዱጋኪኖ ከፈላር ታወር ሳለማርት ሊብስር ግዱ ገሩ ሰሸንሲ ወቹ ዲስቴዲየም ዴሞ tokko sibbitanii dhee kun akkasina godhaaru namnitti namatti mattuudhaan kan natti dhaga'amaa jiru. Borus ammoo deemtee borus qabsoonni deemtee akka maqaa keenya balleessin ragaan qabnu barnoota. Jechuun silaa takkaa wal fuudhanii walitti deebi'anii waliin jiraatu wal gorfatanii inni maleen bakka nama shakkaaman jira namni abdii mana dhaatii nutti baase bormaal akka nu godhu nuti shakkuu qabna barfaadis bormaal akka ishiin gootee deemtu hin beeknu bar. Jechuun inuma ulfaata kan hundatti garuu amma jarraadhumaa fi bilbilan irraa kaasaa hin jirtu. Qaxxalee bakka ishiin jirtu deeme waan jiru hunduma isaatti hin taa'ote immoo faadisisaa dhiistu maqaa isaa dha'u jireenya ishee jiraattu. Bichaalu dhugaa ani amma kanan jechuu barbaadu tokkoffaayi yoona bakka wannuma hundaayyuu dhiisnee akkuma araaraman godhime dhiis bakka haa araaraman rakkoon qabu ko ani ko araara kan dekkoo isheedha malee faadisi ko already isheedha bakka walitti fidaadha amma ko deebi'ee isheedha bakka amma wakkana na godhe yoo jettee amma waan meeqa kaastee ka waan meeqa dubbatu isheedha dhugaa kino na lakkii bakka singita naa baatuti annan galaa kan jettu soo ta'e immoo rakkoon qabu nan baatu. Yoo baate immoo isheen haa baatu isheen namti kan bahe yoo baate haa baatu ati wanta mana haa baatu hin qabdu mana kee dhistee haa baatu hin jiru. Yoo barbaadde ofisheetti deebitee haa jiraattu ishee namti mucaan ofisheetti deebitee haa jiraattu garuu kan kanaa achi qosa akkasii kanallee hojiin qosuun barbaadu. Bicha daraa haayilu dhugaa wanni jiru bakka hamma dandeechi sirreessi bakka araarsi ani yoona jiraatire boqonnaa dhabe dhugaa sababa isheetiin dhukkubsadhe bakka sammuu kiyya dhabe rabbi kun sammuna kana akkuma garte bakka gamana kaachaa irraa wanni reerru hin beektaa bakka sababa isaaniitiin anasiin inni badha waan meeqa akka inni badhu oduu agarte jechuudha dhugaa maraadhe haayilu an fayyaan qaba nasee taa'e fayyaan qabu kana caalaa immoo ijatti maraadha silaa maraachuun kana caala hin jiru. Gamana deemanii hanga wanni naan jedhanii osoo waan jiru sirreessanii ta'u araaramanii ani osoo boqadhe natti tola dhugaa bakka boqonnaa sammuutis dhabean haayilu. Rakkinan qabu isheen guutuu already har'a hin baasan jedhan yoo isaan har'a guutuu nu baasanii ishee deemeen argadhoo daddafnee baasne jechuudha yookiis immoo yookaan nu tursantee deemee ishee argadheen bakka jirtutti deemee argadheen sooddee guutuu bira deemna har'a hin baanu jedhanii yeroo kana booddee bakka waan kana wal ciqaciquun qabnu nuti geenyu dhimma isaanii lamaan wanni jechuus hin qabnu bicha deemeen argadha har'a otoo argatiin hin bulu nan barbaada bakka isheen jirtus ta'u deemee waan jiru hunduma isaa itti taasee akka isaan araaraman nan godha akka manatti deebisu nan godha. Hin ta'oote garuu isin haa dhiistu akkuma mana baate
tis faarsii maqaa balleessuu dhiistee maqaa nu balleessuu dhiistee adabattee jiraattu. Akkuma goote godhi deebisi bichaa osoo deebitee natti tola dhugaa bichaa akkuma goote godhiiti garuma deemteenis deemi ejjumaanis dhaqxu dhaqi nu barbaadi bakka lafuma seente seenitti har'a dhugaa kina wanna jiru bakka ammatee nu bachisi dhugaa haayilu waan tokko biizii kan gochaa dhimma bahuu fi bahuu dhiisuu guutuu kana malee waan biraallee hin barbaantanii ennaa garuu arratti kan biizii godhu dhimma guutuu kana dhufaan ta'eef nan argadha. Bakka waan maraaf yoo dhiifama dhugaa jarjarsees waan dhimma kootiif jedhee waan meeqa keessa si galchaa waan dhimmi faalisikoo dhimma kee yaada faalisikoo obboleessa kee yaada mindire gas marawaa wanni dhuunti rakkoo hin qabu hundumaafuu bakka waan jiru sitti nama galgala bakka waan maraaf yoo galatoomi bakka rakkoo hin jiru bakka shaayilu